Artist Gammachuu jedhama kan dhufeemmoo Busiira irraati. Waaqayyo waan baay'ee naaf godhe waan waaqayyo naaf godhe keessaa waan muraasa dhugaaba. Waan iddoo kanatti waaqayyo naaf godhe dhugaaba. Innis torban lama sanbata kana miilli koo akkuma hirribaa keen guyyaa sanbataa naaf dhaabbachuu didee jechuudha. Namaan baatamee deema mana fincaanii namaan hin dhaqaa obboloo tokkotu na gargaaraa ture jechuudha. Innaa gaafas miilli koo kun milli kara tokko ino'a milli kara tokko ndi lallaa jechuudha. Ani gaafan deemu kara tokkoon kaasaraan qabadhaa kara tokkoon obboleettii koo tirarraan deemaa ture jechuudha. Innaa akkas naan jette obboleettiin koo charchii darajee si geessinaa waldaa darajee si geessina naan jettee as na fiddee jechuudha. Guyyaan as dhufe guyyaa jimaataati duukama irra ture obboleettii koo biraa achittis ishiitu na gargaaraa ture jechuudha. Gaafan taa'u ishiitu na teechisaa gaafan ka'u ishiitu na kaasaa yeroon ciisurree ishiitu na garagalchaa ture jechuudha. Dandeen garagalu waan ta'eef milli kara tokkoo kun of nan beekuu ture jechuudha. Naan dhaabbatu jechuudha. Naasaniin booda asan dhufee as iddoo qabadhee nan taa'ee gaafan taa'utti gammachuu guddaa natti dhaga'amaa jechuudha. Gaafan waldaa kana seenarraa kaasee gammachuu guddaatu natti dhaga'amaa ture. Naasaniin booda namichi waggaa 8 paaralaayizii ta'e tokko ana bukkee taa'aa ture. Gaafichas namicha sana almadarkii gubbaa irratti baasanii doorsa irratti baasanii gaafa inni kee dhaabbatu erga kan waggaa 8 kee animmoo kan torban tokko nan kaa jedhee amantii guddaatu natti dhaga'ame jechuudha. Naasaniin booda erga isaa kadhatanii booda namoota muraasaan kadhatanii namoota gidduudhaan namoota kadhatanii booda maal taatee naan jedhe. Naasaniin booda miila kootu naan dhaabbanne naan kee kootu naan jedhe. Naasaniin booda obboleettiin koo dhufte erga kana tokko na qabdee kaasanaa na qabdee as iddoo aarsaa irratti na baasanii teessuma naaf kennan nan taa'ee naasaniin booda raajiin darajee dhufanii gaafa isaan natti bu'an milli koo kun dhukkubbii wayiitu natti dhaga'ama of beekuu eegalee jechuudha milli koo kun. Naasaniin booda gaafa inni na tuqe irraan kaasee hafuurri qulqulluu natti bu'ee saniin booda lafa dhee achi nan kennan utaalee faarfannaadhaan waaqayyoon galateeffadhe na fayyee sabni waaqayyoo akka keessa walitti buusaati sabni waaqayyoo galata dhiyeessaa. Itti balaa galateeffadhaa waaqayyoo. Matnu dabale nu faul patule chibalugo Shekara la basandara la bosera la bo Baye baye Obrigado, se me diga Santos! Santos aqui, mano, la massa Santos, Santos a retira, Sat! Não me manda cara de oinho! Ele não é cacau, galera, cacau e azul. Desce, cadê isso? Vai,
dhuftee akka kanatti dhuftee asitti namni waaqayyoo ergamaa darajjeen yeroo ishee kadhatanii jalqabee hidhaan keessarraa hiikkatee fayyitee gara mana keetiitti galte. Meerree yerootti gara manaatti galte warri olloota keetii maatiin kee maal siin jedhanii? Egaa ani gaafan galuu gaafan namaan baatamee tambee gaafan galuu miila koona nan galee saniin booda fayyitee naan jedhee ni fayyite. Eessa dhaqxeen mana yaalaa dhaqxee naan jedhan olloonni innaan mana yaalaa dhaqne eessa dhaqxeen ani bishooftuu geetti isheetan dhaqe waldaa darajeetan dhaqe achitti waaqayyoon naa kadhatanii waaqayyo hidhaa koo hiike kiriyooma miilli koo nagaa dhadhee deddeemeetti agarsiise. Namoonni baay'een irraa hojjeffatan jechuun nasaniin booda baqa isaanii namoonni baay'een akka isaan amanan taasise waaqayyoo isa kana naa godheef sabni waaqayyoo naa galateeffadha. Gara waldaa leenca Yihudaa ergamaa darajjeen faan keessaa tajaajilan dhuftee asitti hidhaan kee hiikamee bilisa baatee waaqayyo bilisa si baaseera. Nagaa erga gaafa sanaatii wanti sitti dhaga'amu yookiis wanti sitti argamu tokko illee hin jiru. Wanti natti dhaga'amu jiru nagaan beekalaa fayyaa galata gooftaa. Maqaan koo Taaddaluu Gammachuuti magaaluma Duukam keessa jiraadha. Mee waa'ee obboleettii keetti kana gabaabsitii waan isheen irra dabarteef waan isheen dhiistee jiraate itti dabalii dhugaa bahi. Ishii ani garuu hunduma dura waaqayyo isa hundumaa danda'u galateeffachuun barbaada. Tole torban lamaan sanbataa jechuudha galgala saanaa bilbiltee miilli koo naan deemu naan jette jechuudha. Maal taate naan miilli koo walanqateera naa dhaabachuu hin danda'u naan jette. Kazaa mallattooleen miilli koo sitti argisiisan maalidha naan na boba'aa mataatti ol na fiigaa hirriiban qabu nan dhaabadha yeroo jedhe na waraanaa gadi naan diriiru naan jette. Isaan booda baqaa waaqayyo sii kadhannaa kun darbannaa diinaadhaan jedheeni. Isaan booda maatii bira jirti waan ta'eef ana bira immoo guyyaa jimaataa galgala na bira geesse gaafa na bira geessu gara tokkoon siistariitu qabaa gara tokkoon kaasaraa qabatti akkuma iskiriinii kanarratti ilaalaa turtan miilli ishii tokko walanqataadha jechuudha. Sana booda galgala jimaata na bira turtee halkan gaafa ishiitti beetis deemtu nutu deemsise halkan anatu garagalche san booda sanbata ganama baajaajiidhaan qabannee dhufnee. Baay'ee bakka akkaataan isaa namatti dhaga'ama jechuudha. Isaan booda waldaa kana keessa dhufnee hin teenye erga teenyeen booda immoo ergamaan raajiin darajjeen asitti ba'anii namootaaf kadhataa turan jechuudha. Gaafa isaan namootaaf kadhataa turan baay'ee natti dhaga'ame. Baay'ee natti dhaga'ame yeroo faarfatan isheen cal jettee teessi yeroo namni kee ameen jedhu isheen cal jettee teessi baay'ee natti dhaga'amaa ture. Sana booda namticha waggaa 8 miilli isaa paralaayizii ta'e fuuldura kanatti baasanii yeroo kadhatan yeroo maqaamni isaa hiikkatee sochee utaalee jechuudha. Baay'ee natti dhaga'ame imimmaan koo buusan kadhadhee jechuudha. Sagantaan gara xumuraatti geera jechuudha. Sana booda maali yaa waaqayyo akkanumatti gallaaree maal taana jedhee imimmaan koo dhangalaasaan ture jechuudha. Iddoo dhabee dudduuba sanan dhaabbachaa ture. Isaan booda mucayyoon tun maal taatee jedhan yeroo namicha waggaa 8 kadhatee booda namoota muraasaaf gidduudhaan kadhatee natti dhaga'ame bakka galuu keenya sagantaa xumurameera maala waaqayyo sitti argamu jechaan ture jechuudha. Torban tokko nama sochoosuu jechuun baay'ee ulfaata. Sana booda maal taate jedhanii asirratti baasanii daaqonoonni waldaa kanaa gargaaranii teessuma kennanii fi gaafa inni isheedhaaf kadhatu yeroo masaa utaaltee kaatee adeemte. Kanaaf namni hundinuu waaqayyoon akka nu galateeffatan barbaada. Waaqayyoon galateeffadhaa ililleedhaan.